yeroo baay'ee namarratti ka'uu dhiisa walirratti ka'uu dhiisa wal jabeessa wal guddisa qulqulluu ta'a harki keessan qulqulluu haa ta'u dhugaa dubbachuuf waliin bakka waliin yoone ani wantan argaa jiru baay'eesa waliin acha barbarinaa jechuudha amma ummata kana gidduudha nama keenya gidduudha akkoo amanamummaa dhabame isa dhiiraas shamarranii gidduudhaas ikkoo maarree biiftuu nagaashiitii akka barreessi liibii biiftuu jalatti haadhoo koo nagaashiitii ikkoo innaa waliin cabarbarinaa waliif amanamaayyuu akkas ta'e wal guddisuun jechuudha hin dhaabbatu ajandaa dhiisina waliin qaaqeesh boko suma waliin hin jira waadaan fuudhii warra jettan immoo chaadha ani baasee fuudhuudhaaf amata meeqannaaf beektu no oduu namaa miti dhugaa namoota tokkoof deebisuun koo dirqama callisuu koorra namoota tokkoof deebii laachuun koo dirqama ka waan gaafatamtetti deebii laachuun kennuun dirqama amata baay'ee naafa dhugaa fuudhuudhaaf immoo jechuudha nan erga hawaa fursoddoo gaarummaa namaa fuudhuudha fakkeenyaaf maal sinin jedhu biyya tokko kanarra biyya Dubaay jedhamte biyya Dubaay kanarraa biyya biraa yoo deeme yookaan immoo namni tokko biyya kanarraa biyya biraarraa biyya kana yoo seene simannaan ani nama sanaaf taasisu dafee haalli ani itti understand isa godhee jajjabinni ani nama sanaa godhu baay'ee olaanaadha na beeku namoonni jechuudha nan jajjabeessanii nama jechuudha bakka supporting godha biyyi kun kana fakkaata haalli hojii akkasidha akkatti akkanatti haisoo jabaadhu himmoo hamaa jireenyi kamiyyuu wanti himmoo hamne hin jiru jedheen nama biyya biraarraa dhufe sana gara Itoophiyaarraa dhufe sana yookaan nan jajjabeessa itti mul'adha so bakka maalummaa biyya kanaan ibsaa fi maalummaa hojiin ibsaa fi maalummaa koo ibsee fi jajjabeessa jechuudha okay warri gastii geemin atti argattan qo'a amma geemin taphadhu waan xiqqoo shaasa'u dhufe har'arra innaa anaan namni naqeequ yoo jiraate yookaan waadaan badii yoo qabaate waadaa kun sirraan eeggamu yoo naan jettaan ani nama barate nama guddaadha nama bakka waa beekee waan dubbatu beeku waallee gochuu danda'udha so kanaafiyyuu osoo wal qeequu baattanii osoo wal bakka dursitaniituma keessaan walitti dubbattanii yoo hubachiisanii gaariidha jedhee yaadan kun akka wallaalummaa xiyyaatti jechuudha so namoonni nani maybe sin gaddisiise yoo jiraate immoo dhiifama sin jechuun barbaada maaliif yeroo tokko jiraachuu dhumti keeyyuu nama gaddisiisuu danda'a jiraachuu dhumti keeyyuu nama aarsuu danda'a dhugaa dubbachuu taana jiraachuu dhumti kee namni nama aarsuu danda'u jira maaliif yeroo tokko yeroo mul'attu irra yeroo dhokattu fa jaalachuu danda'a namni keenya beektu dhugaa waan baay'ee ni godheen girgirriidhuma bakka wantoota miidiyaa kanarra deemtu irratti yeroo darbe kana namoota tokko faana viidiyoo hojjechaan ture bakka taphachaan ture ani nama tokko faana hariiroo tokko hin qabu yookaan nama tokko irraa jibban qabu bakka hariiroo biraa hariiroo adda ta'e yoo gaafan jedhu hariiroo oromummaa hariiroo obbolummaa malee nama kamirraa jibba hin qabu ture viidiyoo tokko hojjetee baha so ani nama kamirraallee jibban qabu bakka jaalala nama kamuu jaanii ilaala garuu wantoonni nani arge baay'eedha dhugaa firakos alagaas gaarii sammeenyas argeera kana gidduutti waan baay'ee nu wadhe jechuudha warra jarjaranis waa jedhan warra jarjaranis wantoota baay'ee dubbatan warra jarjaranii onni namaa keessaa waan hin baane dubbatanis warra jarjaranii tiktokii viidiyoo namarratti hojjetanis sinii galee ani amma
waa'ee nama tokko osoo hin beekin danda'ee dhugaa dubbachuu konfidensiidhumaan ittiin waan ta'e dubbachuu qabu. Isinii galee yaa'uka xiqqaa keenya bira gaafa dhaabbatanis xiqqaa ta'aara guddaa keenya bira gaafa jiranis guddaa ta'aniiti argamu. Sanammoo jiru biyya lafaatu kana qabdi rakkoon qabu. Namoonni dhugaa dubbachuuf wantoota bakka gara biraatti hiikkattanii saayikoo keessan fudhattan waan yeroo darbee kana wal qabsiise itti yaadaa hubadhaa siin jechuun barbaada. Seeraanii meebii viidiyoo siin hojjechuu nan danda'a. Ani isa kaan miti bakka jaalalli uummanni koo naaf qabu, jaalalli hiriyoonni koo naaf qaban, jaalalli faamiliin koo naaf qabu anaa gahaadha waan biraa osoo hin taane jechuudha dhugaa dubbachuuf. Tokko immoo namaaf gaarii yaaduun koo qofti na fuudhu. Maaliif daandii milkaa'inaatti na fida malee daandii hammeenyaatti, daandii gabaabaatti na fidonaan daandii bakka daandii gaariitti na oofa. Inumaayyuu namni gaafa si dhiibu, namni gaafa bakka waan ta'e sirratti ka'u, sirratti dubbatu Waaqayyo immoo oluma si qaba waan ta'eef yeroo hunda gaarii waliif yaadaa jechuun barbaadan. Anu si jira dhiisi. Eshi si boko galatoomishi. Galatoomaa dhugaa warri yaada jajjabinaa kennamaa kennitan. Maaliif ani dhugumaan dura dubbadheera baasee ani yeroon dubbadhu keessatti booni jirta dhugaa dubbachuuf nama tokko dursee waan ta'e hin jedhu jedhee baay'ee nuuf qaba. Maaliif nama dursuun jaalladhu yeroo baay'ee fakkeenyaaf namoota faana gaafa mana namaa seentan yookaan gaafa kaafee tokko seentan nama sana dursee taa'urra nama suniif bakka kennee teessiseen an ofii kiyyaa dhaabbadha. Yeroo baay'ee dhugaa dubbachuuf wanti namni dhuanaan kana yeroo baay'ee namaaf hin bootaa kennan ofii qorrachuu beeku hiriyoonni koo yeroo namaaf jiraattu immoo waalishaa leenca namaa galatoomii giiftii. So gaarii namaaf yaaduun keessan hammeenyaan miti. Hayyee booni koo na akkasii siin jedha faamilii koo dhugaa. Na warri immoo rakkoo jiraata rakkoon tokko hin jiru. Rakkoon tokko hin jiru dhugaa. Yaa'u namoota akka yaadaatti kaaseenaan dubbii kanarratti haasa'een ajandaa kanarratti malee waan biraa miti dhiisicha ba'a.